Natitate kata susi buna, wayo susi buna. Dafani dam visu, maso dafna akamin chalisu. Hoodiga. Harka fune kabajamtota dawatota Kenya kopi Kenya buna dugar ajal kamne tijra. Nageni badada babaro fayya da do sanin janna warbo karro bu juru filen sorko battani warbo ke juru len bunada jo chayo yamle weya da wato ta fice kasto kopi bunduga hayi haramo anasu bunada fisajra la listunis gafa bunni kanki yetau kulu kana qabatte bitti bunake to ya arle nar ya adame sida barse ar kuno hala dan sati nin kopi kenna buna duga kana arra jal kabuftir ay ga dimmi arra irati mariano arra ke summa sin kabnu ero tok tok buna ko basinu ma duga mi ero romo ero tok tok ke summa nin dufa ero tok tok arra nin dikka te ero tok tok ma tinis balla ballina nin duga akas arra mo ga ko umatti karu ma cufan ne duga wanto ta jajjabo mo irati hasof no baye kabna e yakana angat muratte ga nu dawachutin akka nu walin turani sana ferra dimmi kenya ra mu mit ministera etiopia dr abiy ahmed tibba kana rawi hoji yakasuma simmo bajeta barakuma la mafku dala maraga sisuf mana mare bakko boota ummata targamutin haasa taasani tijru sanar waqabate namonni maljedani maljedinho akamitu batame sabaf sablamnoni kambraho marre jru maljecha jru umanni kenyo malta waqaba kanjedu sana walar kafune haasofne sambran kan genyusa nutimo wan umanni alatti haasa jru nutmane cufanne raaso jenna kunisimo Hera federalizmi ratte akuma daga hajru wani jada majru hera federalizmi kana namoni takataka yokani mo ka garetis je tudandenya wani da wal qabsisani hera federalizmi nuinun ilallatu warajadan tujra hera federalizmi kana mo hera gare walla magodani warlalu jur kesattu hera abauni fi tplf fin ratu legal amale kan ilallanne da jadu hera kana abawda wal qabsisu nisani mali mal ummata kan irattimu gafi akami umma jenne yo ilalle fakenya ummata oromo ummati oromo hin fudata wan sana kan umma oromo dan ala jirummu nuhittu gorala ta jadani yadani fakkata ser kuni abaw fi tipele fi qofala allata nu ilallatu gafa jadani tariga kana kan kasani yero herri motuma biye kana ragga utti fi akka hojira oluf gafa qopaw witnen sun gafa qopaw oganan ola olano abao drani obolencho obolencho la tawan jirani ftari sana wal qabatani sana wal qabate saudan da yade dun qabasrati amalle asrati odip fi abao wal tibusu fedan yola alambeta doktor billeni odipum khesa wa gardi billen dufne jariyo wan kan jedu odi pumkesa tiyo kokodam fidu fakati akke warje chu jirbeta gare gare gamu fifu dachu jere hun akke warriaso odi pumkesa yu kokodam sulfe aha edanu ana baoti parti tenna ni ti parti laf bulchu jirt tenna dani akbeta odi pinu gamalan fa gargarbat nami hinallena kana tubateo gargarbaw don tane nami qaban kanuma wo mu fi ka qaban kana turga qabachu sera federalizmi kana fi hera motumma kana akkasal patti kan dufe godani lalu warren amma herri bigitti hafo yeu jedani yada kasajur sirni federalizmi kana fidachuf ummanni etiopia sabaf sablamin hundu waregama gudda lubbu qali diga bayetti dangala sera male akkasal patti kan fide miti barota darban wagota dibba sodoma waliofu tanilaltani dura sirna fudali ture satanse sirna dargimo sirna tokuma ture sanake satti osota ate isatu tifufa ture garu sabab sablamin biye kana nun tau hire ofin murtefachu qabna afanke na enuma kenya gudisu qabna jede waregam qalitin sirna federalizmi kan ijari amma sirni federalizmi tenye yo ilallu sirna adunyan ille american ille kan itibula jirtuda garu hin foyye uje chumiti foyye udanda
garummo akkamitti maalif sabab sablammin inni wareegamatti kaffale kun dandamachaa jira bu'aasa argite sabboonummaan sabab sablammi hedduu guddatte anamo gaaffin keessarratti jechaadha ani federaalizimiin kun urgaa intalako urgaa federaalizimiin kun kan itti mul'ate faayidaan federaalizimiiti akkasumas immoo seerumti kunu kan itti mul'ate barana dhaa'e kan jedhus gaaffiin qaba maaliif ODPC yoo fudhatanii dhaabbilee TPLF keessa yookiin ihaadi keessa dhaabbilee afurtu jira miti oromoo kan bakka bu'e ODPdha amaara kan bakka bu'e ADEPAdha ADEPA ammaati warra tigraay immoo TPLF jira jechaadha kanaaf kanaan dura kaasanii hin beekanne gaaffiiwwan baay'ees kan gaafachaa ture waggaa 27 jiranii gaaffiiwwan baay'ee kan gaafachaa ture oromoo ture federaalizimiin dhugaa kun hin jiru federaalizimiin dhugaa suni seeraanni hojiirra haa ooluti uummanni sabaaf sablammoonni hundinuu qixaa haa tajaajilamanii kan jechaa ture oromoodha har'as gaanii akkamiin waa'een federaalizimii isaanii cinqee yaada jedhus nan kaasaa kana malees immoo fonqolchi mootummaa yeroo darbe taasifame suni uummata isaanii sana miidhuuf natti hin fakkaatu ana maaliif jibbiinsaa fi olaantummaan oromoo yeroo ammaa kana oromoon masaraa mootummaa seenee araakkiloo seenee jiraachuu isaati malee isaaniif akkamitti ergamtuu akkamitti isaaniif ajajamtanii uummata keenya cunqursituudha gaaffiin kuni gaaffiin isaan taasisanii haasa'aas kan turan kanadha jechaadha. Kanumarratti sirni federaalizimii kuni nun ilaallatu warrumti jedhan kuni gaaffii federaalizimii sirni federaalizimii deebisuu danda'u waa hedduu gaafatan fakkeenya gandaan yookaan immoo aanaan tokko yookaan immoo godinni tokko kuni keenyaa nuyitti deebi'uu qabaa jedhanii gaaffii gaafatu. Gaaffii sanaaf bar deebi'e argachuudhaaf sirna kan hordofuu danda'uu qabu akkuma jette kanammoo kan gaaffii kana akka kaasan isaan godhallee mirga sirna federaalizimii irratti hunda'anii kennameefidha. Iddoowwan adda addaa kaasuu dandeenya sabaaf sablammoota adda addaatu gaaffii kuni na ilaallataa lafti kun ana ilaallataa naaf haa deebi'u abaluun kiyyaa jechaa jiru warrumti sirni federaalizimii kun bakka nu bu'u jedhan kun kanaafuu maal sirna kamtu isaaniif deebii sana deebisuu danda'aare. Gaaffiiwwan akkasii kan kaasan dubbii keenyarratti gaaffii kana kan kaasaa jiran tokkoffaa paartileen siyaasaa biyya kana keessatti filannoo aanuuf dorgomuuf dhiyaatan gara 107 jalqaba irratti ammallee gadi siqanii jiran jedhama. Tokko ta'uutiin xiqqaatanii jiran jedhama. 107 baate? 107 jalqaba jechaadha. Gaafa 180. Gaafa wal dorgommii yookiin immoo dorgommii biyyoolessaa kanarratti hirmaachuuf mootummaa ta'uudhaaf uummata isaanii amansiisuutiin kaayyoo fi tarsiimoo isaan biyya kana ittiin bulchuuf qaban karaan isaan ittiin uummata kana itti agarsiisuuf yookiin itti himuuf deemanii dorgomanii dhuguma biyya kana bulchuuf jirani seeraa fi heera biyya kanaa kabajanii itti adeemuuf jechaadha. Amma gaanii garuu seera kanas caccabsaa. Kanaafis hin ajajamnu kun sirrii miti jechaa hin ta'u gaafa egaa mootummaa ta'anii yookiin aangoon kenname fi kana sirreessuu danda'an sana keessatti sirreessuu danda'u amma immoo mootummaa jiru kanaaf carraa kennanii haala akkuma muummichi ministeeraa Itoophiyaa dubbatanitti akkaataa uummata fayyaduun gaaffii uummataati taanaan kan deebi'u ta'aa kan jedhu sanaaf immoo yeroo kennuu fi qaban yaadeedhuun qaban. Anammoo asirra waan hin jedhu fireeyyaa afaan si qabee. Dubartoonni kun yeroo baay'ee waan nuun jedhu dhageessanii gaaffiiwwan garaagaraa fi yaadawwan garaagaraa nuun kennan waliin dhageessanii nuun jedhu garuu amalli qophii keenyaa namni buna yoo dhugu. Yoo haasa'u wal eegaa ati haasa'i meeshaa haasa'i waliin jedha asumaanis nuuf haa hubatanii akkuma kanatti jechaadha wal dhaga'u irraa otoo hin taane haaluma akki bun dhugaatiyyuu namni ollaa waliin dhufee bun dhugee waliin haasa'uyyuu akkinu akkanum eegi bun dhuga jenne akkuma irra kan ollaa keessatti haasa'uun haasa'uu qabnaa jechuudha kanaafuu warri nu daawwattanii nu caqabtanilleeni akkanan nu hubadha bir nu dabraa isaanii nenda duuba hireeyyaa abboon dhaltaanaa fudhata. Aduu wanne jedhu warri ammaan tan jaree akkan dubbatu kun ofiinuuf haallessuu jira jedhanii asuma deebiinii federaalizimii akkinni af barbaadanii waan beektaa gan 130 durii taa'aa turu haa warri fedhu kuni
deebisanii ofiiyyo federaalizimii isaanii yeroo gari gaafiin isaanii federaalizimii wal qabatte malee mootummaa rippaabilikaatiin okaanii tadhibii tokkummaa ta'anii waliin qabattu. Waan lafti tun teenna maaniin nu jalattaa bultu maarreen nu jalattaa bultu dhanii lafa daddaallee gaafatan haa gaafatanu sammuu isaanii yoo walitti araaramuu hin dandeenyu warri kun ofiiyyuu wal mormuu jiran sammuu isaaniitiin yoo waliimee yoo sila galanii deebi'anii waa gaafatanii dassaa jedhanii asuma waa gaafattee asuma federaalizimii eegii deebistee waa'ee daangaa gaafachaa asuma deebistee federaalizimii mormiit akkam. Isaan bari asirratti. Waan guddaa waan irraanfatan jechuudha. Warruma arra kunkooti sunkooti jedhanillee akka afaan guutanii akka dubbatan kan isaan godhe isa sirna federaalizimii fi heera biyyittii kanatu afaan guutanii akka dubbatanillee kan isaan godhe kana. Garuu isaan kan hubachaan jirani maalii fi isaan duubatti deebi'anii waanuma dura seenaa kaasnee sana keessa isa yaadu afaan tokko biyya tokko amantii tokko. Tun jaarraa 21ffaa keessa hin hojjetu maaliif yaada kanan fudhatan taanaanii amma yoo argitanitti ta'ee biyyoota jajjaboo akka addunyaatti amma Soviet Union fudhachuu dandeenya Yugoslaaviyaa illee fudhachuu dandeenya otoo federaalizimiidhaan hammatamanii jiraachuu osoo danda'anii Sudaanisuma ollaa keenya illee ilaaluu dandeenya walii galanii haasaanii mari'atanii yaada. Hiratanii tokko ta'anii jiraachuun otoo danda'amu kan koccaala jechuudhaan kun cicciramanii biyya haaraa ta'aa adeemaa jiru. Adeemsa amma isaanii yaadaa mo'achuu dadhabuudhaan qawweedhaan gadi nu qabuuf isatti deemaa jiran kun. Gadi qabuutu hin taane qawween isaanuma miidha deebisa. Oromiyaa keessatti qawween kun hin baay'atinii. Guyyaa guyyaatiin oduun dhagaa turre baay'ina qawwee baay'ina shugguxii baay'ina kilaashii baay'ina boombii tibba tokko baay'ee lakkaa turre karaa adda addaatiin karaa hin yaalamneen karaa kanaan dura hin baratamneen akkaataa itti daddabarsaa turantu ture garuu darbees ittiin of balleessaniiti jiru jennee kaasna badiin sun kun akkuma biyyaattis haa ta'u malee akka sabaatti garuu kan miidhame naannoo Amaaraa caalaa namni hin jiru. Ammas taanaan namicha ofii isaatiif ajjeesee jira jedhee sagalee lafa kaa'ee sagaleen isaa miidiyaa irratti ba'ee dubbate tarkaanfii irratti fudhannee jirra jedhee namicha obboleessa isaa fira isaa aantee isaa ajjeese deebisanii abiyyuutu ajjeese yookiin mootummaata akkas godheedhanii fudhachuunu. Janna kenna jama kenna. Jedhanii immoo namoonni kumaatamatti bahan dhaadannoo cimaatiin kanaan dura loltoonni mootummaa galan biyyatti galan tarii sooramaan ta'uu danda'a dhimma garaagaraatiin qa'ee isaaniitti deebi'anii deeggaraa kanaa ta'anii humna cimsatanii ammas biyya tana gara diiginsaatti jeequmsaatti ceesisuuf ka'uun isaanii kana baay'ee kan yaaddessuu fi. Waan ta'a. Uniti hoo maal gochuu qabna. Akka sabaatti nuti amma waan OPDO taaneef waan ABO taaneef waan ODP taaneef miti amma walumaa galatti ODP'n isaan keessaa ba'e dhaabbilee obboleewwanii arfan jiran keessa ihaadii keessaa ba'e masaraa mootummaa seeneef kan hagana ta'an gaafa ABO mo'atee masaraa mootummaa seene hoo maal ta'uu danda'u jibbiinsa isaan qaban waan beeknuuf jechaadha garuu har'a kan nuti duulamaa jiruuf waan. Oromoon aangoorra ta'eef walumaa galatti. Nu qa'ee ta'een seenne ni dhiiroo qa'ee namaa hoo seenne. Ammallee mariin qaqqaawu jiru mariin cufanii malee qaawu jiru qawween hin cufa. Akkam seetanii uummanni tuni kan akkana ta'aa jirtu waan false consciousness waan jedhamu tokko jira. Seenaan irratti guddatanii yookaan immoo wanti dhagaa irratti guddatanii waan namni ka'eetuma nuyi akkas turree nuyi akkana turree jedhamu tokko fudhatan jechuudha. Sun immoo hanga namni sababaan hin deemnetti waan gaarii tokko bu'aa buusuu hin danda'u. Uummata isaafis haa ta'u ofiisaafis haa ta'u biyyaaf. Kanaafuu akka dhaloota har'aa kanatti kan miidhame isaanumaa miti irra caalaatti. Garuu haalli itti deemaa turani haala biyyicha sodaachisu ture. Akka gabaasa. Ammas sodaachisaadha malee. Eeyyee ammallee. Maaliifi sodaachisee kan dhaabbatee miti. Ammas adeemsi isaanii kaayyoon isaanii. Namicha maraataa ofii isaatiif adda babaayitti ba'ee kanaan dura dhaadachaa tureef namni nama ajjeese namni fira isaa ajjeeseef kan harka dha'eef kan ittiin geerraru
kunyan samu garid ayokin ilal cagarid edem fudat fudat ammas nama kana boru gota kenya jadani dalota boru akan bersisne inni kale sa gota kenya jadani dalota amma juro kana bersisani dogo gora kana wajisisa jirani dogo gora ratun dai tore boru summati kunni namcha sana gota kenya jadani dalota fulbura bersisu ta kana ratti o feganno gudda gochu dandahu qabu kanarratti bari waan ubachu qabne chuda gare wayi jenni oto kasne garida malif setani garen tokko ummata balla sana bakkabu undando malif jijjira ma sadarbe kesatille gare kan jennemmo namiche kan kan awale namota kuma soddoma oltu awalcha sarat targame awale namiche kan amma sanan magala kesatistanan kan fudatan ballesa namiche saniti jedani oto ontane motummatu kana gode e jecha jiru dulli kuni wan oromo tane fi yo akas kelens franje go badu binde mu jurtu tanu yo tanate chu woni war real juru tv nal jurtu no de situ woni social media tan go badde mu juru woni cuftinu isumat jese inne yo ma chale jese gare miti kun oto gare tay gare hette di stamber federalizmi kanarattam isanis gafi qabu gafi sani garo akat isamber badan akakaba sirni federalizmi kan foyew ndendenye miti isa kani taanima mariyatani madalani kan foyesu dandani oromo ni lechu da sabab sab lemin hundulle sirna federalizmi kana kesatti gafi qabachu danda malif yero sirna federalizmi tontane heramotu male heramotu federalizmi sirna federalizmi akan Heri motumma wabi sirna federalizmi ti kunimmo akafo yotti sirna federalizmi ke satti nannolen dange famanjiru dangan kunimmo danga bulcin sati jedamira kanu me ke satti garu yero addada dangaratti waldabbi addada yerotti jurutu jira kana amma kamitti kasu sirna federalizmi tu fideje sirna federalizmi kuni akuma jette de gara sabab sablamit sirna yokin hera motummat ajennuti hera motumma kesatti hera motumma akka sirra mati chapsimi muru dabuga ma danna kutamma meko dabo muru tidebina kananje chajiru gafi kana kankabu hera motumma akka sirra of chacha gafi kana kankabu sabato komiti samni sabab sablamon nibiye kanajiran gafi addadaka oromos dabalate cha yakana wae finfinne wae hera motumati walqabate jiru wae sana kesati sirrate debisani gafi wae finfinne ratti jiru kana sirresu qaban wan jiru nat fakkata anan kanaratti oromonis gafi qaba kanaf lolan yokin qawetin yokin immo akuma mumich ministeraide wan aha qorasu jirti ulu jirti kana urga me tatagar sidra devi ma lolu ba akam tulte ejersa esar gatte ejen dabu na enyu mura memory la list anga fuetena tikenni anga fare borani dabu taninka nubir na dabu ba akit borani be ho borani bunkala ba kam na na ba kala kal fa kam na bo chefa kala kam fe daragete si finna ejen fere Mesina rafti da macha wan bel of tuft fakkat kunin malife ga kuma undi ke sanu metani festival urji si kamna biye do hatte de majra waraj jirtana chumanu ega giddu ta saw maf jecha da na friendly na bunduga ke nyalle chit waramne dufna arayya nu tufte kana wante fi asmana avega ingute oho ulampe Murante Dube kana suman federalizmi tenan menu debi ani ti debure atumarra kabed am halitti foyensa anga fa fakkat kenno ha so ti afanna kabu barbad fakkat na kai re buli devani nu jiraddu enyu to annani nuga ana an una kulu annan atyo duwada Aye nyadda amma sanitti sinimbu garu jaratti tanratti wato qabnanti jarattin tun garam de majirti e
Mana kenyo garam ta nami cetu edan? Biji tung garam ta boleh sini timur. Biji tung garam. Tema jerti jadi gafat atau ko? Ejen. Amal beka ka ofa juru gafat lu. Ka ofa juru sana dua mo. Nyujra. Nyujra ni si. Wan be baramu kabuda. Kanafi halli foyensa sirna yokan hera federalizmi ittigafatani sera qabes tawden dawqab amma hera federalizmi kana turesu dafi garen kae jirujira hallit maqabal lesi itide mama jirujira fakenya buqati ummata yokan buqaysa ummata ilalchise sirna federalizmi kun ergedu feti buqati ummata bayete je maybe jalqabarra hasan qabaddeka jalqabarra sirnu makhana keessa buqatin ummata ni jira ture fakkenya ummata ertra da yo fudanne halitti biya kana buqafa man ni jiru yero sanatti professor masfun waldemaram wan kan hingodina dalota amma dufa jiru kana wan hin tane hin dalchisina jadani akekachi sa turani erga harum sahana ya erga harum sahana kante jede sababa sirna federalizmi tin buqqe ma tu jira kan buqqi same tu deb sama ture kan yero amma hanatti buqqa ture garu gare fedi mata isa gu tachu barbadu nanno addadat nanno hesattu baka sababa sallamu kontrabandi worri gadaldala turani biyittin tuna hanga naga abdutti wanta qabana kasasabatanitti mata motumman kuni kana bodan untuksisu hanga sitini samanna jechutin tikesatu nanno somale bifa kanani buqati sunta ature hanga nani beekutti maf nanno dan nanno timali fi qodamna jadani gafatu sababa nanno federalizmi nu qode fi buqatin kun baye tejel me an fakenya wanin beekura fasu min danda yo ummata nanno garabate jiru sana fudanne danga afari walitti jiru ratti rakkina jechun sababa itti buqqi san barbaadaniti ummanni suni asuma danga umasa baate makhessa gara ganda baate tokkotti ke buqqatu remale ati nanno kiyya khessa jirta kottu be ijedame sababa mirga federalizmi kenneti fi miti kan buqqamatu dubbi aka biyota afrikati buqainsi asuma asitti biyuma kesatti biye kesatti buqainsi balina antasam kesa jobya to kofara yo argitani tute jijira mam wantot ajaiba namati tanjiru wogotan to kodarban sana kesa wogadi demi sitate wogadi demi torba wan muhannele man gabalu didan qulu kana garu dabmi tocho jira wor gursumi fu abo hasa ko kuttanka wa wa na jaiba jenna nishin ajaiba buna kulutti de yar gona kisata sa waye eka adam buga ta tanu karti yani nitti ko bi dukka zani en wani wagga tokko darbe ke sa gafi wanka an yero ka ilaltu wagga digdami torba e saturani gafin kunundu sabab sablamin hedun gafi nanuma nanno hata nu jede ka gafi kasajir kana akka ummata sidama sakka fakenya tikasu dandenya hadiya skanis kasu dandenya gafi ummata sidama bi ke nyaratti motuman nanno sana tokko ratti murti motuma e gajru kone jechun guyata murasa ta fecha tokko e gajira yero cambalala fdem sana tille tokko kudatokko je chatran je chada kanaf wani ni sani je akudalamma fa guya kudatokko fa guya tokko kuma lamaf kudatokko ti wae nanno ta u godina nanno ta u ummata sidama motummanis mannis halan egata tira sunimmo akuma deb sanite chada mumchi ministera Ethiopia akkaataa seera mootummaatiin akkaataa hayyamuun akkaataa gaaffii mataatitti deebii argachuu akka danda'u gaaffii maaliif kaa jechuun hin danda'amu garuu karaa seeraan alaatiin gaafatamuu isaatitu akka wanniititti kee adeemsi isaan deemanii hamma ta'ee ilaalaas turre
dubartoonni qobaatti yeroo hiriira ba'antu jira tokko ta'anii yeroo akka jalqabaatti akka addunyaatti iyyuu dubartoonni qobaatti yeroo hiriira ba'an adda ture. Gaaffii kaasuun akkuma jette mirga. Gaaffii akkaataa itti gaafatanis itti adeemaa turanis haala wal hubateenidha. Garuummoo asirratti akkamitti gaafachuu qabna akkas jala muruun kuni waan biraa fida. Kanarratti mootummaanis gaaffii bakka adda addaatii ka'aa jiru kanaaf callisee ilaalu osoo hin taane maaliif jedhee irratti qorate akkamitti deebisuun qabaa? Gaaffiin kun yoo deebi'uu baate immoo maaltu dhufaa? Maaliif wantoonni akkasii duuba isaanii akkuma ati dura jettanii eenyutu oofaa duuba isaa eenyutu jirase jedhee sanatu duubaan warra biyya kana dirree jeequmsaa gochuuf warra hojjetaa jiraniif jarri kun akka meeshaa hin taanellee nama yaachisa. Maaliif gaaffii kaastaniittu gaaffiin keessan deebi'uu qabaa jedhanii yoo isaan duubaan oofani uummanni kun mootummaa wajjin waan taane keessaa akka hin galle mootummaanis of eeggannootiin uummannis obsaan gaaffiisaa bifuma itti deemaa jiru kanaan gaafachaa osoo ture baay'ee dansaa natti fakkaata. Akkaataan ka'umsa isaanii egaa guddaadha. Biyyi tun akka biyyoota kan biraa biyya amma diigamte jechuu dandeenya. Almost Sooriyaan jirti. Uummanni ishee baay'ee nama marara. Guddoo gara namaa. Asitti nu kadhataa jiru. Akkas. Waraqaa qabanii. Tarii gaaf tokko affeeruu dandeenya. Kanaafuu biyyi tun waan yaadessaa keessa akkas seennee fi itti gaafatamummaa guddaa qabna. Kanaaf jala muranii wanti amma jette kun jala muranii guyyaa kanatti jedhame waan deebi'uu miti. Kanaaf adeemsa qabaa. Guyyaa itti fudhatuu danda'utu jira waan ta'eef uummanni Sidaama ammoo uummata Oromoo wajjiniin ta'utiin tokko ta'uu keenya argamnees mirkaneessineeti jirra. Kanaaf walii obsuun illee barbaachisaa akka ta'ee fi dhimma siyaasaa garaagaraa yookiin ejjennoo siyaasaa garaagaraa qabaachuu dandeenya. Iddoo itti dhalanne iddoo garaagaraa ta'uu dandeenya. Garuu sababa oromummaa keenyaatiin duulli nurratti banamaati jira waan jedhu sana ifa gochuun barbaadan walumaa galatti. Ana sirra gaaffii isan gaafadhu isanii sadeenuu jechuudha. Dubbima siineetti tanaan wal qabsiisee mee isanii sadeenuu marroonii oromummaan ta'uu maltee jettamme sila. Oromummaan ta'uu mal. Akkam godhan seetan gara oromoo kana yeroo deebisanii muummichi ministeeraa yeroo dhangala reepoortii sana dhiyeessanii xiqqoo. Ta'eewwan darban kanatti aarii akka qaban fuula isaanii irraa mul'ata ture. Gadda miira adda addaatiin haasaa sana taasisaa turan. Ammaa jedhanii muummichi ministeeraa waan ODP keessaa ol dhufee fi yeroo inni akkanatti aaru akka nama itti gaafatamummaa uummataa hin qabne tokkotti inni gadi xiqqeessanii jechuudha. Yeroo inni akkasitti aaree dubbatuu kana maal yaadeeti uummata Oromoo fi saba isaan bakka bu'anii haasaaniif san walitti naquu yaadeetii jedhu. Sadarkaa kanatti gaafa nu haasaanii uummati Oromoo maal ta'uu malti yeroo jedhamu tokko ta'uutu mala. Kanarratti si dabaluuf lubeegaa kaasteetti jirtaa miira guyyaa sana mana maree bakka bu'oota uummataarratti muummichi ministeeraa agarsiisaa turanii Oromoon hin abaaru garuu. Yeroo tokko tokko gaa nama waan taateef rabbillee isin itti haa ilaalu jechuutiin akkaataan dhiyeesse baay'ee garaa kan nama tuqu namoonni tokko tokko namoonni bu'anis turani. Garaa nam nyaatu waa qalafa. Nama ta'ee nama uumameef miira sana keessa galanii akkasitti haasa'uun silaa biddeenuma tokko nyaannee bulla miti. Kanaaf tokkoffaa biizinasii ofiitiif jedhanii. Galii ofii argattuuf yookiin immoo fedhii dhuunfaa keetiif jettee biyya gara jeequmsaatiitti nama tokkoon nama saba sanaaf quuqame fakkaattee nama biyyaaf quuqame fakkaattee namoonni immoo homaa hin beekne yoo si hordofanii biyya gara jeequmsaatti gara diigumsaatti geessu garaa nama nyaata. Inni nuun diigamre namni sullee am siiriyaan nu diigamte hawwa qabuuf hawwa hin qabnellee waliin hin diigamne. Nya diigam. Hawwa qabaa jettee yoo. Biizines kan keetti dinagdee kan teetetti halaaf jeeqtataat an godhabde ka jeeqtataat atillee walumaan jeeqamtaa atillee walumaan diigamtu wanni namni beeku maal tokko taate. Gaaffii kana gabaabseen yeroo si deebisu Oromoon maal ta'uu malteetti
Oromoon ilaalcha adda addaa, ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaachuu danda'a. Haala siyaasa irratti jechuudha. Garuu hunduu Oromoodha. Biyya addatti hin qabnu, biyya tokko qabna. Kanaaf ODP'nis kanuma amma isaan itti duulanii waan kun hundu taateewwan waggaa tokko ta'e hunda kan ture waanuma Oromoo ta'aniif malee wanta adda hin jiru. Kanaaf maal ta'uu qaba? Yeroo rakkoo kana tokko taane Oromummaa keenyaaf dursa laannee tokko taane dhaabbachuu qabnaa. Ummanni Oromoo akka Oromoot kana ta'uu malaan jedhaan. Kana malees Oromummaaf si dabalu anallee na gaafatee akkana. Kana malees immoo seeraa fi heera biyya kanaa eeguutiin namoonni biyya kana saba isaaniitiif quuqama qaban paartii hundeessanii kan kanaan darbe silaa galmaanii dorgommiif dhiyaachuuf warri jiran ni gaariidha. Kanaaf uummata isaanii keessatti uummata Oromoo amansiisanii uummanni Oromoo immoo murteessee kanatu na bulchuu danda'a kanatu fedhii koonaa eeguu danda'a jedhee kan inni itti amanate hanga filutti nagaa isaa eegsisee warreen maqaa Oromummaatiin masaraa mootummaa seenan isaan biras dhaabbachuutiin biyyi kun akka hin diigamnee fi nagaenyi biyya kanaa amansiisaa akka ta'u hunduu ga'eessaa akka ba'atuun dhaamsa dabarsaa jecha. Amantii garaagaraa qabaadhu ilaalcha siyaasaa yookiin paartii adda addaa deeggaruu dandeessa. Bakki itti dhalatte garaagara ta'uu danda'a. Garuu har'a kan walitti tumamaa jirru, har'a kan walitti abaaramaa jirru akkamitti Oromoon nu bulchaa, akkamitti Abiyyi Jimmaa dhufee nu bulchaa otoo hin taane akkamitti Oromoon nu bulchaa dhagaaffii walii galaa jiru. Akkamitti waggaa 500 har'aa Oromoon olaantummaa akkasumas immoo qaroomina inni qabuu fi babal'iinsa lafaa yookiin babal'iinsa inni taasise yookiin qubannaan inni taasise har'allee duulannu duratti banama jedheeti namichi waggaa lafa isaa deeffatee akkasumas immoo babal'ifateedha isaan isaaniif qubateedha isaan hin jedhani waan isaan hin jedhani gaafa nu dhalan beenitiin dhadhalannee yoo kanaaf. Namoonni tokko tokko akkaataa namichi amma ajjeesee du'e kuni yoo ajjeesee du'uta rakkoon hin jiru ajjeesi malee du'uuf hin yaaddeen jedha nan ajjeesa wayitti du'uu kee beekatis. Kanaaf namichi sun gaafa akkasitti dhaadatu Oromoon olaantummaa nutti mul'iseedha malee Abiyyi ODP waan ta'eef sambadiin immoo waan abaa'oo ta'eef. Leencoon waan abaa'oo ta'eef yookiin Abdaawud waan abaa'oo ta'eef miti kan akkas jedhame jechaadha. Jaarri tuni qabannaan gadi hin dhiistudha. Ammallee waan hin gadhiisnu garuu haala amma jiru kanaan haala qabiinsa isaan jiran kanaan yoo wal bira dhaabannee biyya tana hin tasgabbeessine ciminni keenya tokkummaan keenya barbaachisaadha biyya tana dhaabuuf diiguufis akkasuma. Faayidaa Oromoon biyya tanaaf qabu sirriitti beeku isas waan beekaniif halkan guyyaa hirriba dhabuu jechuudha. Waan muummichi ministeeraa keenya jedhan keessaa dheengadda waan tokko kolfeerasiin baay'ees na gammachiisa. Abboo bagasitti ta'u heera kan taatu kan taatu. Shubbee daa'ima nawwe shubbee daa'ima nawwe dhageellee gadi buunaa. Kuf jedhe laaf godhaniinti isa kaan irratti immoo mormuuf ka'uu jedhe. Akkuma dur barame seenaa keenyas nurraa fuudhaniiti kan isaanii godhaniiti har'a kana itti dhaadatu jechuudha. Heerri kan ta'eef ni jira. Kan ta'eef sana haa qabatan baga qabatan garuu kan hin taane irratti ta'u hundumtuu warra sana warra gareetti irratti dubbataa jirru kana qofa osoo hin taane akkuma biyyattiitti heerri fooyya'uu qabaa kuni osoo akkas naa ta'e jedhee sabaaf sablammiin kamuu kan gaafachuu barbaadu hin jira. Heerota sanii gadi ta'amee irratti mari'atamee fakkeenya yoo kutaa Oromiyaa keessaa aanaan yookaan godinni naannoo biraa jalatti galee jiru jiraate uummanni sun afaan isaatiin barachuuf aadaa isaa dagaagsuuf kana kanaaf waan rakkatuuf bifa heeraaf seerri eeyyamu taa'ee gaafii isaa dhiyeessee mootummaan federaalaas gaafii uummataa sana sirriitti ilaalee deebiitti laachuu danda'uudha. Kanatu nama baasa biyya kana keessatti malee inni kaanii. Asirra fooyya'uu fi namuyyuu jirti jechuudha. Fakkeenya amma yoo dhimmi daangaa'eedhaan yoo heerii fi seerii eegamee federaalizimiin kun kan fooyya taate fakkeenya Booranaa dir mooyyalee fudhachuu dandeenya. Magaalaa mooyyalee jechuudha. Mooyyal gamii huni naannoo 5 gamii huni naannoo 4 waan takka arganii beektaa takka namni hin dhaga'iin
غاري ولدمو ترافيخي نانو افوري ترمج يو اتغبوتو خرامير غاكبتو انا نانو شاني تسج غافي وندرا غرا سلن جيرتو اسمد يبسنام فكينا امتا ودو بولشالن كايساتو امته غبجرولن كايساتو بيغري لفقف قتنيني هررغي غرسوم بوراليو فدت بورالي اني غافين لفا غافين دانغا كوني oromoni si gafi wal fakkata qabajenne bira adabaru gafi wan garagara tu jira wan te ak fakkena tam wanne amma tan nam khen cinqu jur wannu guddombe ta rakko tar kanam qabu wan danga lafgar dim danga yu at walin qamne amma ta mo yale makhinan fani fiden nanno somali walin danga nun jurtu bek yot federalism fo yadebin tun indebitu binishangu lakas wallo nakas hi yarge nakas bale nakas nur jirti yu kar fo yow genne bar gafi balla kan qabu oromo dagaru wanti ko yau qabu baaye tu jira qawwe no don tan garu akkata nisan ade mani akkata san federalismi ti wal qabsi sani gafi won ka an kanatu gafi dugamiti male gafi gudda kan qabu oromo dada gafi finfinne gafi hera motuma ke set wanto ta sirranin debu dandau baaye tu jira kan garu kasu kanarratti amma gafi finfinnes warra ummata matakkalile benishangul kesatti kasu dandessa amma malif kasan sawbatti kasan isan sabbonummatu dabale barakanatti sabbonumma madur dura akka Ethiopia farsa turani amma mo sirnuma federalizimin kun dufe sabab sablamin dandamate wabi hera bigitti tanaf bar amma jallanne jibines kanni wardiye dabatu sabab sablammi Ethiopiaati dursa oto ati gafin gafatin dura sabab sablammi wajinjiratu kana ani yade kanan qaba ati ho mal qabda jenne sabab wajinjiracha jiru kana gafachu qab male akasumatti kane yade kenya tokorratti feuf demun kuni himbas barisa bara yade muatatin ittisochan yada mocha fidani kana jira jedani wala mansisani hin sirrata tana sirrefachuf mala malachu fala falachu da male akuma argani yada tokko refeut baratti demammiti kana hubachu dadabnani keyenni amma jar kana yeroni tay yadu qawwe gafa kasan wa yadu kam she keyeta soddo bi saglafalle yada jiru jechuda isu innum tojira kana olle fille wardiyam biya kana enyuda sabab sablammi biya kanati no isanille waye kay tsadda sagale isanu kanin yusila sila nurra galan nurra yaru isan biichma biya tsadda sagale isanu bar hiko hikamuda garu kana miti fallisa e kana miti kana miti male dable afudannu fakin akka furmata ha inta jenne yanne dable motuma afudannu dable motuma kay satti namota ogumma dan qofa ummata tajajilu danda sabumma qabatani sabiki yakun qofan olantu margachu qaba kanafu ani daba sana keso kan institutioni sana kesa galeyon hojjeddu ummata kiya kanaf dursa kenne tarkanfi kamiyu fudde badi kamiyu dalage ummata kiya kana hojjechu qaba jechu hin qabu wali gala akka Ethiopiaati yaade dalagu qaba dableer worri galani tokofa malamaltu madan warra badeda warra gara dafu dalagu kanimmo biki yo kan sabni kiya qofa olana ha ta o kanara fakkenya fudachu dande innumti fakkenya maqa o kasne samna wuske itigafatama nagenya fi janisi nanno amaratu abata sanara gale maqa amma kanaga ku kanqabate gafa hojjetu sadarka kanattin dufa jere namisa yadu njur maqa nagenya qabate o nagenya balles kan sidibu hasa wayratti beta doktor abiyi kana baye farsa ture namicha sana in kaaste sila kaaste mal jannata sai nasi danne kamiza namichu mamma shi in kaaste sana makasan dawan dai wa unda fu inni hasa sa to korratti abiyi muse Ethiopiaati bararakko Ethiopiaati tigeer Ethiopia rakko ke saba sai yede na mafarse da nama farse da nama sa dinki sifata ture da afanu masana mal jede hala ammati jiru hala wagadi bashan dura sa jirurra cala jede amma ero sana oromo mal gode yo jenni gada shanin lafasa isa lolan abe madawla butti gale sana gada shananin debe defate
garu de fate mata era amma malif ya de kana kase yo jenne waan baye tu jira sabab sablamin ille achike sa mirga hire ofin murte fachu akka qmant agaw ya de kasa jiru so cirre jiru kanaf dir e nafan ofi guddisu hiren ofi ofin murte fachu de ma jiru wante kun mata du kubitite kanaf wagad ibashan walbura qabu ya barbade ubati de ne ai duba ya dani fada wannan ma kanas kan godan kana I think amnu daika murasa da daika murasa kan ke sati da amsa kamnu gabafane da dabar sanne tumura gaman bratin media wan garagara media wan oromo rati dulin sa godani fi angora jiracu oromo kana warri fudacha hinjire hidamu aba yokini fi misen sota aben baaye mormaju malif iddo garagara titi hidan ninjira iddo garagara titi rakkotu jira iddo garag mal jedani baaye ummani kun akka cinqamu taasisaati jiru echa kanaf motumman se olantumma seera hafudatu kan jecha jiru ummata nanno hundati olantumma seera onjira nemo biyi kun digamun shi ma gafin qab Darat atau wakalafa? Akan ani tifuf namu? Darat ati. Indo amu lewan ofi abad jabe fatabeha. Enak aku hari lafu nama adi desa. Enak kanu magaduf. Inta tu nuna malah gading kamu. Wan ofi abad jabe fatah. Wani anu romo amu mu. Wan ke najabe fatnu. Wan ofi abad jabe fat. Kayu ofi arat kilon kayu tenan jabe fat. Kanafi. Aduh. Darah tadi tu nak kau melihat lagi. Ani kat ini kaje ruk. Eh, ofi ofi tu abah tu baru efat. Wan ofi ofi abah tu baru efat. Tapi, wan umur mat abah ni cara. Wan umur mat abah ni. Wan Muhammad abah ni. Haya. Kasi ni bu. Kan nama ni nama Muhammad abah dire. Munarati garun tu Hamid meeting tu. Hasas ajarah. Mumicha ministera kan akan wan ini gari hujat Hamid tu fira ni Muhammad tu cara. Ar miskin tu cara. Mora, mora. Masalah motor masa nelle. Akat ti kul kul lesa jiru. Akat ti jara jiru. Jelah sah. Akat ti jabe fajar turu. Akat jiru. Amel dah pula kan? Kanan. Wang kesa bawa fakat tu baraya setajra. Wang kesa. Aha. Manisah buat ane cium. Eh. Imba ane bayi ni apa tajra? Baraya fatajra. Iga kayu fiu fiu. Abba tu. Iro. Abi mo kanan dra. Kanan kasa itu. Iga kayu fiu abba tu baraya fatamire. Akas kaye ke tira dulte gafa kaye tide bitu dura kaye ke bare fata mana ke orina bamale beran ka bode kamana ke citani bubben citara fudate in kabatta agduri ori suna badab arat kilo na badab deni tanafu mane da borani mamma he orina bamale beran ka bodan kaye suna rabargat tanaf midasu dramale kasinjetchaju demokrasi dide acim matana acum khaisa tafan jenne adda yo midase barinni yo jirate oga murasa kes jirata talota titifufa akas tari yo duguma biyiti mo demokrati tate siyasni biya kana srate akata isani tubatani fi biyi kun ga garaga fato koti tufe hundu dabare dabare tin bulchita karanji nasi talota tegila mumma sikabat Franjina sit dalatte bulchu dande tola mumma sik abat nani sambe ko betta demokrasi nda sanjiranna Franjina ka bulchu tumego wan kana na qabi agent kana vega wanti da matan nujrate oromon martinu yaro kana walin iddo tokkot yaada kenya garagaruma kenya isne iddo tokkot dabanne wanta nutta gamama jiru kana ofirra hade fannu erga kopi kenya bunat ugatin erga da barfachu barbadu kanada tokkumman yero nu barbachisu yero kana wante f nuti biya babadde namarafune akabaddetti namattin debisnu baretne te abawn fudura fudata medaksinetti kenena aka nurra wangari baru kanafu umanni waligalo umanni ethiopia sabab sablamun ethiopia ke sijratan gafi qaban kara siraqabesan hadesan debis kara siraqabesan akasani debiu wadan galamira wanta ef kanafu wajjekun achike asibe fi yada namota hintane fudatani qabatani umata ke sabittin sun nurra hada abato kanma turbe warti bachan tigatte ya ani mo kanin jedu kitaba to korati manan dubise kitaba la mili america timbarsisan toko manuali toko beka
lammiileen suni waggaa lamaaf biyya kana keessa turu naannoo Amaaraa, Tigraay fi Oromiyaa fi naannoo sabaaf sablammoota ummattoota kibbaa keessa hojjetu jara sana ji'a sadi sadi'ii fi barsiistee dhaqanii hirmaata. Sanarratti waa'ee Itoophiyaa maal jedha? Waa'ee Oromiyaa ani jara san barsiiseera yeroo muraasaaf. Oromia is a bread basket of the country jedha. Oromooni Oromiyaani saanduqa yookiin saanduqa daabbooti yookiin Oromiyaa malee Itoophiyaan hin jirtudha indirectly yookiin utubaa biyyattiiti jechaadha. Yoo Oromiyaan nagaa taate, yoo Oromoon nagaa ta'e biyyi tun homaa hin taatu. Agasuma. Kana waan taateef kana gochuuf immoo uummanni keenya tokko ta'ee garaagarummaa qabu qabatee duula nurratti banameedha. Nuti amma siyaasaa qaama siyaasaa kamuu bakka buunee doon ta'in akkuma nama lammii biyya tokkootti biyyi abbaa qabdu akka itti fuftuuf. Akka buldhugaati. Yaa biyyi abbaa qabdu akka itti fuftuuf itti gaafatamummaan uummata Oromoo fi Oromiyaa olaanaa ta'uu fi tokkummaan keenya cimee itti fufuu akka qabuuf hanga danda'ameen filannootiin seera jiruun kan itti aanu immoo akka bulchuuf dhaamsa dabarsaa. Anammoo waan an jedhu ama keen gorfachaa laafa keen tirfachaa jaba keen jabeeffachaa tokkummaa keen naa jabeeffannoo jabaallee jaba jedhanii hin dhiisan uwwee hin jabeeffatan. Kanaaf xumurreetti jira bunni lubaabaa gaarii ture. Akka malee. Anumaaf bunni naa ta'u didee. Afaan ani daffisu yookiin jabanaatu didaa yookiin biddatu qabachuu didaa. Waan daba cubbuu. Waa hundaa fi nu eebbisiitti hin xumurra. Ardaan nagaa. Gumiin nagaa. Goranii nagaa. Bareentoon nagaa. Oromoo Balloon nagaa. Araatxiiloon nagaa. Doktar Abiyyiin keen nagaa. Adda Lammaan nagaa. Jawaariin keen nagaa. Qeerroon nagaa. Qarreen nagaa. Oromoon teen cufti nagaa. OMNiin teen nagaa. Liqaa guddaan keen nagaa. Roobiraan keen nagaa. Yoomisiin keen nagaa. Lubeen teen nagaa. Kireen teen nagaa. Mesiin teen nagaa. Anilleen nagaa. Nalistuun teen nagaa. Nagee waaqa naga nu guutu. Gabaaleessinillee lafa haaseenu. Bunaaf nagaan dhabina odeeffannoo bakka biraa hin dhaqina. Natti taate kaakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maashoo dabnaan akkamiin callisu. Natti taate kaakka suusii buna wayya suusii buna dafanii danfisu maashoo dabnaan akkamiin callisu.